Anna gatiiwwan meeshaalee nagaa fattanii fi kanneen kan fakkaatu jechuudha. Ammaaf kan gatiin eelee 600 jira jechuudha. Tajaajila gatiin isaa yaa gabaadhaa gara gabaatti dabaluus danda'a saniinis turuu danda'a hin beekamu dhaabbataa miti garuu eeleen 600 jechuudha gatiin eelee. Kuni dhaaba shaklaati. Gombisaan immoo jabanaan birrii 70 gombisaan meeqattanii gombisaan 50 kilo garanatti jechuudha gombisaan kanaani gullichaan meeqa maasar gullichaan meeqa 150 150 antinaan jechuudha antina gullichaan 150 girgiraano sin jirta jechuudha girgiraan 70 antini bichaan jira Mandaja shaglaan 150 kubboon meeqa 250 distii wano 70 na gatiiwwan bakka shaklaatitti jiru kana fakkaata kana jechuudha akka magaalaa Itaayyaatti kun jechuudha na warroonni bakka biroo jirtanii akka magaalatti garaagarummaa qabaachuu danda'a garuu kun akka magaalaa Itaayyaatti jechuudha warroonni naannoo biroo jiraatan yoo gatiin dabale garaagarummaa katamarraa jiraachuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Nama mootu kino bakka qorii jirra jechuudha gatii qorii abbaan gadaa kun meeqa akka ta'e nutti himan isaanii abbaa gadaati qorii meeqa lafa qorii abbaa gadaa kana meeqa ayyi qoriin kun meeqa abbaan gadaa kuma sadii kan gurguraa saduma waaqan saduma meeqa akkuma sagaltama jenne kaza gaaf mucattiin tiyya jarjareetan wallaaleen sayin waatina irra tattaaniin dirta kino qorii bareedatu jira jechuudha akkuma sadiidhaan abbaa gadaatini kun immoo qorii maalii akka ta'e illee hin beeknu boloon keenya musliimaan beekta waan ta'eef innaa kino kulee ho'ayyi Inna kana fakkaataa qoriiwwan babbareedatu jiranleedha gurguddaadhanleedha kanaadha agalgiliin ni jira qonnaawwan ni jira masoobiin ni jira mooyyeewwan ni jira wanti hin jirre hin jiru jechuudha kana immoo gatii isaanii tokko tokkodha isinii kan himaa agalgiliin meeqa akka taate qoriin meeqa akka taate inna kana dhala meeshaawwan jiru jechuudha masoobiin biddeenaa jira warroonni bitachuu barbaadan ajajachuu dandeessanii lakkoofsa kiyya isiniifan teechisa jechuudha meeshaaleen baay'eetu jira jechuudha daanteeliiwwan illee jira masoobiin kun akkuma sadii jechaa jiranii qonnaan meeqayyo ayyi qonnaan meeqayyo qonna 700 jechuudha ishini shan isi shan hodhaan isaa bareeda meeshaalee jechuudha loggoomamee jira duubanis daareen isaaniis loggoomaan barbaachisu jechuudha qonnaa sanyii ta'e fakkaata qonnaan kuni Zakkan gadadde kana wajji sinqee wajjin jira. Sinqeen isin jirti boraatii maal jedhasanii qorii waan babbareeda walumaa galatti jechuudha nan qorii guddaa lafa godhe qorii innaa kana fakkaata obboleewwanii akka magaalaa Itaayyaatti jechuudha kuni warroonni bitachuu barbaadan jechuudha. Masoobiin kun meeqa ayyi? Esa. Laanji somaa goonna ferii kenni. Masoobii daabboo akkatti inni bareedu jechuudha. Isa. Kuma lama jechuudha masoobiin daabboo kunoo kan asitti argitan kuni kuma lama jechuudha. Anu lama soddoma. Agartanii bareedintu meeqa? Inni kuma lama. Kino asitti kan jirtu kana galgiliin jechuudha kuma lama galgiliin tun jechuudha. Akka magaalaa Itaayyaatti warroonni biroo bakka biraati viidiyoo kana daawwatan akka magaalaa birootti ilaalanii akka magaalaa Itaayyaatti jechuudha nuti kan jirru Itaayyaadha. Warroonni Arsii jirtan jechuudha Arsii magaalaa Itaayyaa keessa jiraatan qoriiwwan kanneen jechuudha laata.
Siin keneen jirti abbaan gadaa. Sinqeen hin jirti abbaan gadaa gatiin isaa madaalawaadha dhugaa dubbachuudhaaf meeshaadhaan waliin gitu akka yerootiin. Kun meeqa? Isii sagal. Laal kuni hodhaadha jechuudha. Duuban loggomamee jira meeshaan jechuudha 900 qunnaan jechuudha. Inqibiidha kan inqibiiti gingilchaa. Meeshaan ni kaayishii. Isin meeqa tu? Ingilchaa 300. Gingilchaa 300 gingilchaa migiraatiin jechuudha. Warroonni dagattanillee yaadadha biyya ormaa keessa warroonni turtanii viidiyoo kana akka biyya keessa yaadattan abdiin qaba. 3 mago. 300 jechuudha. Innaa masoobiiwwan kana fakkaataa kunniin 3,000 kan biddeena jechuudha. Kudumootu 2,000 jechuudha. Tuni meeqa jedhu tuni. Kan mukaata. Kumaaf 600 kiloo isheen tuni jechuudha. Maalidha isheen? Qorumaati? Kumaaf 800. 800 isheen tuni jechuudha. Mees lamu mooyyee Mooyyeen birrii 100 gatiin ishee jechuudha. Daanteeliin 450 si waraabne godha. Daanteeliin 450 jechuudha. Kalarii qaba. Akkaataa ittiin barbaadame jechuudha. Laal diizaayinii garaagaraatu jira. 450. Koo barbaadda? Dikkoontaan mataran daamaa keessa laalla. Mama taatare tanoo. Guddaan isin jira. Isin guddoodha. Calleewwan isaanii kun gargar akkamidha garuu? 3,000. Akkasiiti. Callee 3,000. Kan abbaa gadaa kana bichaan beekan. Suuqa irratti maal dabalaka? Intini dhabee suuqa irratti bakka intini dabalchiisanii. Bakka kinoo kiraa fi gibiraa isa irratti dabalanii gurguran suuqa irratti. Kanuma fuudhanii kun asuma fudhatan. Ekkoo asuma fudhatee achitti nagadan kaa'e. Oromoo tana jaalashanii wajjin gurgurte. Asanii gadi baasu kun 350 tuni 250. Jaaladha xiqqoo qilleensoo itti. Maal lama bitadda? Waa qilleensa dhoosina fakkaata. Rakkatiin homaan taatu wayita. Namni hojii tana laali kaasii balaachisa. Maal taatu? Oktee marqaa jechuudha ijoollee barsi. Lamaanuu gidduu. Kamiin barbaadda? Asiin jedhe afaan kiyya fudhatee dubbadhe cal'ise fudhadhe. Labaannaa keessa waa'ee. Jiru haa ta'u jedhee sanii nuun nan waatta. Leezarii ilaalee yoonna takkan qabu. Daantalee itti naa eebbisa. Daantaan illee itti bitta malee ani malee itti. Sibiila kana faana dabala.